Eu tô vendo, né? Não tô nem de que isso, né? Eu não pensei que isso era dia. Agora, quando na Quênia, na Gomiga, eu devia ganhar, cara. Marça. Arpapa. Vai dar essa marça, arpapa, na Gomiga, do Mati. Então, agora, com essa, na Gomiga, nem mo tu. Gapin, kan ini banyak konsep tapi mau pun aja kasih emas segaliti, mau pun aja kisah gavi toko terbagi atau toko sedek atau kopi, agar kisah gavi lama. Gavi ruga soa, gavi filan novi, gavi bakarua, pokok naja a torba vi sadik sabani, gavi doki doki tira, gavi ni tumura, gavi debi ke ni ipsi pokok naja agar kisah e, gavi bayi sasal para, oto undu bisin, ya aduh makia sain debi suka ndan desa ni da, sana dura garu tiye fana tiko cuka bdan aku kana dura, yo nani lukas pokok naja deje, lukas pokok naja deje cukoti. Yonani kutaa wal fakkaatan itti dabale immoo Lukaas boqonnaa 8 biraan qabu yookiin 9 biraan qabu yoo ta'e in general waan irratti waliin nu galchuudha jechuudha giddiitti boqonnaa keessa ta'uu hin qabu. Gaafiin dhugaa sobaa, gaafiin bakka duwwaa, gaafiin akkasii akkasii ispeesifikii kallattiidhaan hin jechicha isaa. Ispeesifikii jechuun waanta namaa galu akka salphaatti garuu waanta sarara keessaan baane waan beekamuu qabu garuu spesifikii jecha tokko yookiin jecha lamaanii kan isin guuttanii gaaffii dhugaa sobaas ta'u akkas akkas waan shawwaduu fide walumaa galatti hin qabu jechuu barbaadina yeroo tokko tokko shawwaduudhaaf dhufeettanii akka hin dogoggorreef waan shawwaduu fide waan hin qabu daayirekti yoo dhugaa ta'e dhugaa yoo soba ta'e soba bakka duwwaas daayirekti jecha isaa bakka duwwaas nama hundumaafu gaaffii sarara tokko keessaan fide nama hundumaafu sararuma wal fakkaataa keessaan fide dhugaaf sobaas xiqqoo adda addaa filannoo nama hundumaafuu waanuma wal fakkaataa keessaan iddoo tokko fidee gaafii ibsii qofa irratti jechuu namni hundumtuu gargar ta'u. Kanaaf nama hundumaaf baay'ee ariifannee gaafii dhugaaf sobaa fi kan kana fakkaatan ishii sana baay'ee xumurreetu kan ittiin gargar baafnu garuu isa xumuraa ta'a jechuudha. Har'a nama jiitudha, madiidha, kanaan achii fi sannaayitti yeroo viidiyoo ishii kanatti yeroo deebiteetti walitti deebina. Akka kanaan dura dursa naman kennuuf kennu jettanii yaaddu moo maal yaaddu moo kallattumaan tartiiban gaaf soba xumurree gara ibsaatti adeeme. Haasaa jirtoota isa galiin keessan cufaadha. Namni muddamu jiraate dursa isinii kenna hin deemtu yeroo hin jedhu waa qabbeefaa jechuudha moo uf moo'amuu keessan garuu akkuma kanan dura. Haadha gaafii shanuu xumuruu qabna waan ta'eef namni muddamu yoo jiraate hafuura muddamaan jiru yoo ta'e immoo daqiiqaa muraasa keessatti dafnee dhugaaf sobaa fi waan akkasii gaafii sadan duraa xumurreetu isa sana irratti carraa isinii kennina. Faantu daqiiqaa tokko nu galateeffatta sagalee kan nuti irraa akkas. Video ke bani aku rekan ti agak manjur. Segala itu ni besar besar si walau si mana figura. Segala itu si mana figura besar. Ane kono meuti. No segala yang kerja kenyat ti besar di. Ani pun usah kerja kau mesti buat. Amma, okay. Tuli, waq iyun kallati unu waqi seti nu gargari makan saya ibu famu. Ika guyat agar guyat gargar sa waq iyu tanan guyat kana gengnya. Gua tanah galat ibu famu ini gargala kana nu kene sa waq iyu ta. Kanaf yero kana semua ini boleh tika bumi kenyang geduti, dursa ini gedu kenyang tergami semua kenyang fi, lape kenyang dubi ni sah ini uga kuni akar uva curan da ufi, serenya kenyang kau semua tiwa kiyo tin dabar sini kenena, satei sa dabar sini undu mafari yang gada si fasa karena kau semua ini wa kiyo ti serenya kenyang kenena cura, wa kiyo pa kenyang kuda segala ti fana. Egamne kerjakan ramai, berufi egum sekian wajan nanti ejanan. Warna saat ikan atau ani, maka Yesus Kristusin kalian ni fulfilnya sebab
abbas cikadan magalgala kana umna ke singiddu ke nya targamte golgadu kana kami yudrenya ke nya rakase sagale ke isadura kadan dubbi ke isadura kadan jirenya ke nya ufajun dawzala la ke nufato ergaman sumbra kalletti gara gara te jame shamun ke yero ke hatu da kalletti addat yawa ke gofta bizin gochu kan barbadu maga gofta yesusina qabam yero kana dabas ne sitti kenni ne dirra atin wotum bay shamu ke nya to kunto kun ke nya nuban sagale ke tin nuqari maga yesus kristos esifta o kadan denyu dusi no jettu yawa ke gofta nu no jettu qoda ke nu godat nu tifayadami maga gofta yesusin amen. Abdi muti rakas. Kan ko tu sagale sinet de bisa jira yo de rakko de kamne sa meuti ogochu ma ina tulfata na moni war ka yo wa e de rakke de sagale sa de akka sinin je net gebbo fadda bu fadda ti de bisa ul kasa yo sinin je tu amma se sinje ka jira akka yetta amma se re ade lekki de yo mi de okay ero bando ko dubba tu sinet de bisa Anu makin jumpa. Yeru anu dubat dua meter yecu. Yeru abang toko dubat tu kan. Abang toko mahu seni tiri sana. Tukar kadeh nana nampak nama tay. Okay. Danda aga danda ura. Yo by asyik tenai kedure. Alright. Lukas bukunna torba. Namun dulu dulu macam kita angkop. Efatta keru macam apa macam cung kita ni. Kamu meti. Lukas bukunna jarra kana. Gafit jal kabah. Pantung gafat dah, gafat dah, gafat dah. Screen ni, share ni sini gula. Namni, YA, yono BBC dah wate jira sama nama. BBC kan TV Joshua nam dah wate yukin naga jira. Agi nyerah tu malah jatuh wate nyerah. Indah wane din, agi nyerah sih baru mata kanak-kanak wate. Ani naga reju. Wahai rumah dalek nak ini. Wahai jualan itu tipu. Semakiran jualan. Ah, kan dua kali dua tu kau nak ini ya? Dua kali. Okay, kalau kami dah habis tu, walau macam mana macam aku perlu kau cuci makam na, cuci hanye. Macam aku perlu kau cuci makam na, kau cuci makam tu. Okay, si siapa hanye? Tukar sih jauh sensi sini kan, macam aku perlu kau cuci. Macam aku perlu kau cuci makam dua. Kan itu kamu beramati. Okay. Jauh kulu gapi pantu. Okay. Ini jadi kawan segera. Gapi pelatih gapi tu kau macam ni kesar gapi sebab sih kan. Agar dia gapi terubah te. Nudeh te. Irong gue. Gapi. Sini tu pemiti screening ko. Bartosa ergamotan Bartosa ergamota ku alaman ke sabode Yesus di dabarte kan kenne Yuda nama biya feret isa ke Paulus de ame de kamera Yuda zahir Yuda tu kau korat tu di bertaut ergamot korat laman kisah bod Yesus indah sekarang kan Yuda nama biji keriut Isa Thadeus jadi kami bekamur aja lah. Ugal so. Soba saya tinggalkan nu okay. Thadeus ini tu bekam tu Thadeus.
Yuda make a color cob, the back to a road, the Yuda make a cutter and Yakov make a cutter, lay winning your cutte. A gabai, like a gahim brown roof is in a lacus. Okay. Ato Evin Sasova, Yuda has got to the roof. Now we are periodida. Lay you down is a tadio single time. So, all right, Pambera Gafitano. Gafinitano. Jitu, dhugaa yookiin soba keessaa kan filatte. Jitu hin jirtu? Tokkoffaa tokko. Gaafi lakkoofsa tokko sagalee ol kaasee dubbisi. Tooftaan keenya halkan guutuudha. Ganama erga namaa kudha lamaan isaanii. Soba. Deebiinsa soba. Bartoota hundumaa keessaa ergamoota 12 fo'ate yookiis immoo bartoota 12 fo'ate jenna. Okay. Gaafi nittaan madii sadii amma shanii keessaa kan filatte. Sadii. Gaafi sagalee lukaatee dubbisi. Bartoota ergamoota 12. Kenya Barreessan maatii Udaa fa'aa. Sagalee nageenyaa nama qofaatu moo isinitu hin dhageenye? Bartoota ergamoota qulqulluu keenya barreessan yoo ta'u Yohaannis Peetroos Udaa fa'aa. Dhugaadha. Deebiinsa sobaa ergamoota keessaa Yaaqoobii Yohaannis macaafa qulqulluu barreessine. Gaafii arfaffaa sannaayit sagalee ol kaasee dubbisi. Bartoota ergama fannoo keessaa kan bu'aan ergees jedhamu beekamu Yaaqoobii fi Yohaannis qofaa. Kan maal jedhudha Abdii? Akkasuma jedha. Kan bu'aani. Akkuma jiratti dubbatee jedha. Second condition. Bartoota ergama 12 keessaa kan bu'aan ergees jedhamuun beekamu Yaaqoobii Yohaannis qofti. Soba. Dubbisuun fi qabda qaba gatiin kubeen hin gorgorte. Kubeen dogore. Deebiinsa dhugaadha. Maariko boqonnaa 3:17 bu'aan ergees jedhamanii warri waaman isaan kana qofaadha. Alright. Yoon dogoree booda sirreessita. Xiqqoo ishii dabnee ariifannee waan deemnuuf namni ittaan hin jiru waan ta'eef gaaffii tokko lafatti hanbifanneetu booda ittiin gaaffii marii godhannaa rakkoon qabuuf. Okay. Yeroo isaan garuu hin jiru viidiyoo isaa waan ta'eef kan ilmaan daa ta'u. Yoo booda zalaalam dhufe isaan hirmaachisa. Soo gaafii tokkoffaa jiitutu fudhatee natti fakkaate miti jiitu? Fayyan. Gaafii lammaffaan si gaafadha. Anatu si dubbisa. Filannoo Lukaas 7 Yesuus naa'u hangafa 100 akkamitti fayyise? A. Dhukkuba gogaa utuma qabu iyyuu harkaan tuqee fedheeraa qullaa'e jedheen. B. Yesuus mana hangafa 100 kana dhaquuf eeyyamamaa waan hin turreef achuma sagalee ergee fayyise. C. Amantii naa'oo hangaficha sanaa argee amantiin keessi fayyiseeraa jedheen. D. Hangafichi 100 amantii guddaa qaba waan tureef Yesuus sagalee qofa ergeef sakandii 15 qabdu. D. Kan jiitutti gaafii tokkoffaa. D. Sakandii kan qabdu waan ta'eef. Hangafichi 100 amantii Yesuus sagalee qofa ergeef. Lukaas boqonnaa 7:11 hangafichi 100 amantii guddaa qaba waan tureef Yesuus sagalee qofa ergeef. Jiituun 2 gaafiin ittaanoo faantuudhaaf. Miti faantu? Lukaas 7 waa'ee Yohaannis cuuphaa kan sirrii hin taane kami? Haa.
Yohannes Chuban bertoda ofi saa kabatul. Ba Yohannes Chuban erga wangela yero barresu mana hidatule. Cha Yohannes Chuban si imo kanu hura biru jerani akka gafatani bertosa Yesus itti erge. Da nama ta'e kala farat lalati keessa kan Yohannes Chuban irra caalu hin jiru. Ba Yohannes Chuban erga wangela yero barresu mana hidatule. Faga afuk nambo udidan jadani walit wacan itu jadi cha parison ni fibarson seera Yesusin albades safi macha a jadan da modu mawa kayo tinun dumara tinna tu yu Yohannes Chuban ni cha akan dikulasha ad kanserin tane kamis akan dishan kabdayo serifacuar wat okay. Considering tane bara Yesus dalon ni siana ka yolle la fagawata ni faga afuk nambo uditen jerani walito jani din ni soba Yohannes Chuban yemodu fe setan ka yani ni sirida. All right, gafi tanu arfa pas nights Lucas Torp wa edu barti Yesus in urgoftu dibde la se kam tu rugad a dubarti tin Yesus in mana farisi cha bira nyata deme akitte argat ba Simon Yesus ipi namota biroz mana satta fere ture cha dubartittin kun nuguma chubbu gudda qabde turte da undum tu duga sagandi kurashan da undum tu duga da undum tu duga sagandi shan daru tebinsa dara undum tu duga okay kan duani nar ganne miti bare famasa ala sirreta te kam ko gotunde Telefon ni tak boleh ni ergez je lah. Mana serai serai? Mal ergez? Eh? Baka isi tu muri boleh ni boleh. Bar telefon kan anda bihun? Okay. Bar tu ergez mahu tak kurang lemak ke sahkan? Boleh ni ergez je amun. Baik kamu ya. Okay. Boleh ni ergez je cuma. Lemak kau. Jitu, gavi tu kopa. Sagale lokasi dubbi si devisi. Perran tiran me barisa. Si dubbi su. Adubina dubbi la chanjo. Lokasa det. Fakkenya namicha sanyi facasu ke sat. Bakkaduwan warra dubbi chadagani. Abbomamun. Ija obsan. Ija godataneetis. Yokin mo. Ija sanjeru ke sagatiti. Lukas sedet, fakihnya nama cerita ni fakih asuh kita. Bakar dua, wara dubi cerita agak ani. Abu Mamun, Opsan, ija gua datang ini. Takkan tishan. Lafa gari kita tukang fakih. Bakar dua lama, itu eh mal tu bakar dua rezeki sa. Jadi coba mazana kita bakar dua lama kok. Lafa gari la targetta okay gafintan la cosa la sagale lo kadi lo bisiti de fat anamo quanto ne girto ai nai la cosa la mangi vedi okay Sagale lukaste? Fakkeenya namicha sanyii facaasu keessatti bakka duwwaa dubbii waaqayyoo. Sanyii. Fakkeenya namicha sanyii facaasu keessatti sanyichi yookiin sanyiin dubbii waaqayyooti. Thank you. Gaaffiin itti aanu gaaffii arfaffaa
gaafi sadaffa madi sagale ol kaasete deebise. Fakkeenya namicha sanyii fayyina gammachuudhaan dhaga'a warra dubbii waaqayyoo fayyina seexanni isaanii. Deebii deessatti hin dhageenyaan sagalee hin ilaalchite. Fakkeenya warra gammachuu. Okay, si dubbiseen isa kandiishan si kenna akkan xumure. Lukaas 8 fakkeenya namicha sanyii facaasuu keessatti bakka duwwaa warra dubbii waaqayyoo dhaga'anii otoo itti hin fayyin seexanni isaan keessaa butatuutii jedha. Fakkeenya sanarratti maaltu akkasi bakka duwwaa lamaadha? Isa kandiishan si kenneera jecha wayyatteta? Dhagaa jirtu ta'e hin beekan hin dhageenye. Warra gammachuuf fayyadamin seexan isaan keessa. Okay, fakkeenyi gooftaa Yesuus Kiristoos namicha sanyii facaasu jedhee kana jedheetu kana jechuudha jedhe. Achi keessaa kam jechuutu fakkeenya sana keessaa isa kamtu deebii kanaaf deebii ta'a. Fakkeenya inni jedhe kana keessaa warra dubbii waaqayyoo dhaga'anii otoo ittiin fayyin seexan dhufee isaan keessaa butatu. Fakkeenya maaliti? Warra fakkeenya karaa bukkee bu'eeti. Okay. Nummootu jedheetu waan sii kenne malee sii kennuu narran ture jechuudha. Yeroo dheeraa sitti barate. So karaa bukkeen. Namichi sanyii facaasu keessatti karaa bukkeen dubbii waaqayyoo dhagaanii otoo ittiin fayyin warra seexanni dhufe isaan keessaa butatu keenya taate jechuudha. Arfaffaa sannaa isa sagalee ol kaasee dubbise. Fakkeenya namicha sanyii facaasu keessatti warri dubbicha dhagaanii yaaddoo soorumaaf kanneen jireenyaatiin ija utuu hin godhatin hafanii. Sagandii 10 qabdi. Deebifteetti dhagaanii. Fakkeenya warra qoraattii keessatti faca'eetti. Okay, so bakka duwwaa lamatu jira. Bakka duwwaa sana keessaa kan guutumaan. Qoraattiif lafa dhagaa lafa. Okay, lafa qoraatti. So lukaas 8 fakkeenya namicha sanyii facaasu keessatti lafa qoraatti ni jedhu warra dubbicha dhagaanii yaaddoo soorummaaf qannoo jireenyaatiin ijjatoon godhatiin hafaniiti lafa qoraatti ta'asii kenneera. Okay. So fakkeenyi sun lafa. Sanyii eenyutu deebise? Sanyiin fakkeenya miti. Sanyiin fakkeenya, lafti fakkeenya, dhagaan fakkeenya, qoreen fakkeenya, karaan fakkeenya. Deebiin isaanii garuu reaalitiin dhugaan jiru dubbii waaqayyooti. Lapheen namaa immoo warra reefu amananii otoo mataan ittiin fayyin seexanii jalaa fudhatu. Warra amananii xiqqoo ishii turanii yeroo qorumsi tokko itti dhufu kufan. Warra immoo amananii xiqqoo turanii itti tolee jireenya itti mijatee fataa ayyaanii immoo isumaanis dhaqanii kufan. Warra immoo itti tolee dhaabbatanii jiraatanii yeroo hundumaa qorumsa danda'anii obsaan baatanii ija godhatan. Isin galee miti yaa'u kun nama hundumaa keenyaaf waan galuudha een abdadhaa. So gaafiin kun isin madaala eeyyaadha nama hundumaafuu gaafii dhuma tokko keessaan baase. Naman addatti qophaatti gaafii baaseef hin qabu. Waa'ee namicha sanyii facaasu nama hundumaafuu gaafii tokkicha hin baase. Akka waleenyuun jennee jechuudha. Gaafiin itti aanu deebii kenniidha. Deebii kenni erga xumurree booda ibsatti ceenaa gaafii tokkoffaan kan jiituti. Lukaas 9 fi
KWF kutaa wal fakkaatan jechuudha. Lukaas boqonnaa 9 kutaa wal fakkaatan irra dhaabatte Yohaannis nama maqaa Yesuusin hafuura hamaa otoo baasuu arge maal godhe jedha. Sakandii 15 qabdu. Sagaleen kee cufamaadha haasaa jirte ole. Jiitudha. Haa ta'u ga. So Lukaas boqonnaa 9 turtamii 9 fi Maariqoos boqonnaa meeqa kun 9 turtamii 8 irraa ka'ee jira. So bal'inaan dubbifadha. Walitti deebinee haasofne yeroo argina. Nuyi yoo waan jireenya keenya irratti waa'ee seexana baasuu torban baay'ee haasofne miti eenyurra bu'ee madiirra bu'ee. Waa'ee seexana baasuu haasofne irraa. Sakan asirratti siree sitaatanii qabuu dandeessu jechuudha. Ammas namoonni guyyaa guyyaa seexana baasu. Nutis immoo guyyaa guyyaa wantoota baay'ee hojjechaa oolla. Okay. So gaaffiin asitti isaan gaafatanii fi Yesuus deebii deebisee irratti hundoofne jechuudha. Gaaffii ittaan jiitu. Okay. Gaaffiin ittaanuu haantudha. Kutaa wal fakkaatanii fi Lukaas boqonnaa 9 Yesuus waa'ee dhiphinaa fi du'a isaa irra deddeebi'uudhaan maal jedhee dubbatee ture jedha. Waa'ee du'aa fi dhiphina isaa barsootatti kan inni dubbate. Iddoo itti dubbatan maal laakkisa? Kutaawwan wal fakkaataniif Lukaas boqonnaa 9 Yesuus waa'ee dhiphinaa fi du'a isaa ilaalchisee wantoota inni jechaa ture. Jalqabatti Yesuus barsoota isaatti wanta itti mul'aa yookiin waa'ee du'aa isaa jabeessee isaan namittuu hin himne. Inni kunis kunis argama guddoo keessatti warra luboota warra angafoota warra barsoota seeratti dabarsanii akka jiru waa'ee du'aa isaanii. Akkamittan dabarfamee kennama jedhee wanti itti dabaleemtuu hin jiru akkamittan kutaawwan fakkaatu garaagaraa jechuudha. Jeneraal waa'ee sanaa sammuutti yaaddee otoo hin dubbisinu maalin ta'a jechaa ture waa'ee du'aa isaatiif waa'ee naannoo isaatiif yeroo yaadde. Dhiibbachuudhaaf akkasumallee fudhatamuudhaaf dhiibbatti dabarfamee tokko kennuudhaaf jedhu akkasumas gaaddee ijaarsa dabarfamee du'aaf dhiibbatee. Irraafamni jechaa ture akkasii jechaa ture waan baay'ee jechaa ture taankii ammatti irraan turru yeroo arganne walitti deebina Lukaas boqonnaa 9 akkasuma Maatewos boqonnaa 17 Maariqoos boqonnaa 9 irraa immoo yoo dhaanne wantoota garaagaraa too arganna kan faantu yookiin haa ta'u. Gaaffii 3ffaa hangeetii madi. Lukaas boqonnaa 9 kutaawwan wal fakkaatan Yesuus yaada bartoota gidduutti ka'ee eenyutu caalaa kan jedhuuf akkamitti deebii kenne? Gaaffii kanarra si deebi'uu danda'a yoo siin galle. Yesuus kutaa wal fakkaatu fi Lukaas boqonnaa 9 irratti gaaffii bartoota gidduutti ka'ee ture eenyu caalaa kan jedhudha. Eenyu caalaa isa jedhu irratti Yesuus akkamitti deebii kenneef? Mootummaa Waaqayyoo keessa. Yohaannis irra kan xinnaa tumuma jette. Uleedha moo gaafiidhaan sitti dhufuuti hojjete?
Abdi samu narpan narpan. Eh, nu ke saya nyucar. Nyucar. Karena Yesus mal jere nyucar jere mo itu cara jere mo. Untun juga kan cagar. Akan mititte mesum akan titip pada sana dia cak kami dete. Mida dikemo. Okay, so. Untun juga kau cagar. Oke. Okay. Oftan saya besok sekarang dingin ke merah. Itu deh. Nah, bisa nenyu cale. Ini ya ada saat ini video apa bisa nenyu cale dan ini gak pernah nih. Ini deh kena fifa kena perhati. Mencari fit food. Apa kita kenal? Mencari sang pondo tv deh. Namni untuk mau kayu lati udah tahu berbar. Dia kau jangan nanti nonton berbar sa. Nabi. Mucah fude pun dah terstay dari orang orang. Mucah fude tu, isam pun dah terkasih gue. Jadi dah. Ebda sih gafi kan ada itu dia bina. Malip gafa dan gafi kan ada itu. Itu dia bina gafi kan ada. Mau isam kesa enyu tu cale ni sudah tangkan je. Itu dia bila dia nyabut dan dia bila mungkin ni so gafi tanu. Takkan nasi kita mesti dapat tu mati. Yani dua senarai tu. Ya, semua tu kan jadi nafas. Mati. Baca barton ni gafi. Cepat mu? Tidak gigih janji lah. Mencari tu apa? Ofisa buket apa? Aku tingkat mu? Anas. Ama Yesus mucha to ya de que tinta ti Yesus mucha ofitti wa men ba ta mo in abachi saite Adamo mucha to ti wa ni la ka ya kana te pakke ni hola ta mo ba te dar ka te ta gaste sa pakke ni hola te ta ba te ta gar si yes Ana agar si Yesus okay. Ya, fiar fokus. Ini good. Koi tena deda. Lukas bukan nasa galifi ku tawa wal fakatan. Herodes abam biya Galila. Hoji fi dubbi Yesus dage mal jere yokin mal gode. Herodes abam biya Galila heroa Yesus dage. Enyu dana makasa wae saya dage ukni. Yohani si yoteo. Aje sisi jera sabab ni yohanit dua sembo ada mana boleh sesama kami kritios ecu ishe berbanan yohanis dinan gara kurdi kanato kan gara dua kanato tak fin jadi aku kurdi mendubat garu akat why Yesus roda ke why sabar wala dat lagi baka maju cuda Yohanes iyo te debe ni enyu du manam tichi kuni yero ni jede why Yesus ga fit ga yam kenechu okay sagalen kechu pala ya defo asin azay na manje kajiru tira okay so sanini manje kna e Este, okay, namichi. Wae Yesus dagera, wae Yesus dubbate wae Yesus gore dage. Sana boda jede ya deje. So wae Yohanes bi kaste taste tede wae wanto. Wae Yohanes kofa. Namichi kadatti gara gara ti yade ra yenna namoda ga banna namonde manje ani. Namonu rkani, Elias ku bebe dupe dani. Namun orang kan mo Yohanes masa dua apa
waan inni jedhutti waan dubbatan natti fakkaata. Darbee immoo waa'ee yesuus itti dubbataniif. Kanaafi itti deebina booda rakkoo hin qabu. Kanaafi yeroonni kun raajota hin amanu moo hin amanu? Raajota keessaa hin amanu malee sirriitti amanu. Keessumatti inni rakkoo hin qabu. Eliyaas, waa'ee Eliyaas jarri kun asitti haasa'e dha waan tokko isin yaadachiisuma hafan. Waa'ee Eliyaas jarri kun dhufanii kakuu haaraa keessatti dubbatan taanaan kakuu moofaa keessatti waa'een Eliyaas dhugaa ta'uusaa yaaddu jechuudha. Dhaabni kun akka barreeffame kanatti akka toora galeen barreeffame waan ta'eef kakuu haaraatti dhufee yesuus waa'ee Eliyaas dubbate jechuun Eliyaas oolreedii bakka kakuu moofaa keessa inni ture macaafa sirriidha jechuudha. Karaan itti macaafa madaalonni tokko. Raajota biraa kan keessaa raajota gurguddoo biraa keessaa tokko ka'ee jedhan jarri waa'ee du'aa ka'uu namanu jechuudha. Jarri waa'ee raajotaa namanu jechuudha. Kan isaan rakkata waa'ee isa kanaati. Yohaannisis immoo kallattiidha waan namichaan akkas jedhee otoon kan inni du'e akkas jedhee otoon taane kan inni mana hidhaa galee sababii sanaatii fi garuu kan inni du'e. Kan inni du'e sababa ayyaana mucaasaatiiti. Yaa sababa sanattiidha kan inni du'e. So gooftaan sana eebbisu. Isa kana sii kan kenna. Gaafiin itti aanu gaafii dhumaatii fi gaafii baay'ee murteessaadha. Otoo gaafii itti aanu dhaqeen jiitu jirtaa? Jiitu? Jira. Okay, jiituun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harkaan guutuu kadhachaa bulee gara ergamoota hundumaaf itti waamee bartoota hidhee moggaasisa jedhu. Argatte jettamiti? Sooba? Argatte. Okay, filannoo keessatti Lukaas keessatti naa'u hangafa dhibbaa akkamitti akka fayyise hangafichi dhibbaa sun amantii guddaa waan qabuu fi gaafiin lama argatte. Miti? Gaafiin lama argatte. Bakka duwwaa keessatti warra dubbicha dhagaanii hojiirra oolchan fakkeenya lafa gaarii akka ta'e argatte miti? Arfaffaa irratti Yohaannis maqaa Yesuusiin warra hafuura baasan itti argee akkana godhee kan jedhu argatte miti? So gaafiiwwan gaafatamne arfanuu keessaa arfanuu deebiftee jedhee yaade akkam sirriiwwan jira miti warri kaan? Sirri hin jiraa? Isin caaltii en sodaadhe kanaaf isin gaafachaa jiran. Ofii kooti waan naa godhu. Omaan qabu ofii kooti waan naa godhu. Lammaffaa faantudha. Bartoota ergamoota 12 keessaa kan Yesuus dabarsee kenne Yihuudaa isa Taadiyoos jedhamu miti. So argatteetti. Gaaffiin itti aanu immoo Lukaas torba keessatti waa'ee Yohaannis cuuphaa kan sirrii hin taane ergaa wangeelaa kan hin barreessine dubbatteetti lama argattee bakka duwwaa fakkeenya namicha fakkiinsa facaasuu keessatti sanyiin dubbii waaqayyoo akka ta'e nutti himte. Gaaffii dhumaa faantu Lukaas boqonnaa 9 keessatti Yesuus waa'ee dhiphinaaf du'a isaa irra deddeebiidhaan maal jedhee dubbate kan jedhu waa kenninuu fi nutti himteertaa faantu? Sadaffaa madii bartoota 12 keessaa macaafa qulqulluu kan barreessan isaan kana jennaan Yaaqoobii fi Yihuudaan hin barreessine. Waa'ee kanaa namni gaafii qabu jiraa? Yihuudaan isa kamidha? Ergaa Yihuudaan isa barreessadha? Faantuun arfanuu keessaa arfanuu deebifte miti afur deebifte? Ergaa Yihuudaaf ergaa Yaaqoob naannoo inni barreesse madii gaafis ta'a namni waa'een kana. So madiidha isa kana hin deebine. Lukaas boqonnaa 7 kan armaan gadii keessaa kan sirri ta'e kami jennaan kan sirri hin taane kami jennaanidha kan isin haa jette so hin deebine. Kan sirri hin taane Yesuusi faaggaaf humnaan sirbuu diddan jedhe malee faaggaaf humnaan bo'uu diddan jenne faaruu dhageessinaan bo'uu diddan jedhe so kan hin arganne. Gaafiin itti aanu
Zakanara. Luka sedet fakir nama cuma ni fakir asuh kita tu ada dua kali agak ni untuk tim fajin. Kalau ni Zakanara kena fikir tu fakir demi saat lapa bukke kara bukke ti Yesus ia ada bertuah gitu tika enyu tu jalan saja deh. Nafinde ibne enis. Nafinde ibne. Atau sih nasuk tu nono yang tuh kata boleh darat tiga fikir apa asal ni tuh kasih dia bina. Okay. Atloma. Senait berto tergamu tu boleh tuang kita labu energis. David ne. Okay. Ini tanu Lukas tor bawa air waktu Yesus nu go to dibde untuk tu ruga ada ifteti. Okay. Bakar dua orang berbicara gani ada sorum aja tu wa korat tu ti lama defte netanu luka segala di putawan wal fakata ni wa Herodis tadi defte to amat sanait tadi defte itu kiwano ahur defte ni ano ni madin dua berarti cuaca angkara kita gapi lakop sajal kaba jitu yirta gapi lakop sajal kaba yo wano lengirate yo jitu ngirate fi yo video lengirate wane nga hotu ok yirta di yitu right sagale ok sagale kiwa kapega hainitan gapi nsa lukas wakona sagale putawa alfakatu kehat Lukas bukan nasi gel tu, kau maja kasuas kurang, ama kurang jadi duit. Ergamu bertu tapi Yesus nama tak kumasanya kisurat. Nage. Kalian kau orang? Orang. Orang. Duduk di nama je. Agak air tu sen. Ini lama famu mautu mawa kayu akalap sanifi isan ergu ergahabo kenefi isan erge ini lama famu yomu dem tani koma infulatina ule kabanna yukan korojo nyata ori kowe infulatina yukan imbatina amma iddo sana dem tani man matilit anta ajare tikani nisan tirubate jula Mandara warra isinin simanne keessaa ba'a yommuu baatan immoo isaanitti dhugaa ba'uuf awwaara mandara sanaa miila keessan irraa dhadhaa jedhe. Bartoonnis ka'anii gandeen gara gandaatti darbanii iddoo hundumatti wangeela lallabanii dhukkubsattoota fayyisanii jedha. Kutaa kana keessatti jalqaba irratti wanti nan hubadhe yoo jiraate Abu Gooftaa Yesuus Kiristoos nama yoo kenne malee seexan irratti humnaa godhachuu akka hin dandeenye bartoota isaatiif aboo kenneeti jechuudha.
dhukkubsatoo tafayyisuun illee waaqayyo biraa yoo humna hin qabaannu ta'e akka hin dandeenye nan hubadha. Lammaffaatti immoo isaan akka lallabaniif hin erge jedha. Kanaaf mootummaa waaqayyoon lallabuun illee kiristoos biraa ergama fudhachuu akka nurra jiraatu yookaan immoo kiristoosiin yoo nama erge malee mootummaa waaqayyoo lallabuun illee akka hin jiraanne yookaan immoo humna akka hin qabaanne. Sababiinsaa gara hundumaatti immoo ergan isaan ergee deemanii lallaban waan jedhuuf jechuudha. Korojoo hin fudhatinaa jechuun wanta isin barbaachisuuf hin dhimminaa yookaan isaaf hin dhiphatinaa jechuu isaati jechuudha. Bakka kanatti kan hubadhe jechuudha. Lammaffaammoo 10-16 keessatti namoota nyaachisuu isaati. Bartoonni suni Yesuusitti wanta isaan hojjetan deebi'anii yommuu himanidha jechuudha. Baasee kan inni fuudhee deeme jechuudha. Wanta hojjetan hundumaa Yesuusitti himanii inni immoo isaan fuudhee gara mandara Beetesayidaa jedhamu tokkotti yookaan immoo lafa bakkee duwwaatti isaan geesse. Namoonni baay'een immoo isa duukaa dhaqanii innis immoo mootummaa waaqayyoo isaanitti himee warra fayyuun isaan barbaachisee fayyisee jedha. Kan dhufanii isaan bakka biraa keessatti yoo ilaallata gammadanii jennaan seexanni nuuf abboomame jedhanii gammadan jedhanii yommuu isaan itti manitti maqaan keessan mootummaa waaqayyoo keessatti caafamuudha malee seexanni isin abboomame dhukkubsattoota fayyisuu keessaniif hin gammadina bakka inni jedhetti illee hin jira jechuudha bakka kanatti. Kana jechuun maalini hin fuudhee baase jedha. Akka isaan of hin jajne yookaan immoo humna waaqayyoo akka isaan beekaniif baasee yommuu jirutti namoonni isaan duukaa deemanii namoota baay'ee sinaachisuusaa bakka sanatti hin argina jechuudha. Tokko immoo mootummaa waaqayyoo isaanitti himee warra fayyuun isaan barbaachisee hin fayyise jedha. Akkasuma dudduubatti deebi'ee wanti yaada koo keessatti yommuu bakka kana dubbise qabadhee kara Maatiyoos keessa ta'uun dudu mandara Samaariyaa hin dhaqina bakka jedhe sanatti maaliif jedhe yeroo itti yaadu warra of tuulan yookaan immoo mataa isaaniiti yookaan dadhabii mataa isaaniitiin qulqullummaan harka keenya jira warra jedhanii sagalee misiraachoo kana dhaga'uuf fedhii hin qabne gara isaaniin dhaqina jechuun isaa isaaniin falmachuun dhaqina warra badanii karaarraa badanitti dhagaa dubbii sana dubbadhaa jedheenii. Kanaadha wanti nuti hubadhe bal'inaani. Gooftaan isin eebbisu. Nagaa sagaleen kee abdii. Abdiin miyuutii irra godheera. Thank you ulfaadhu gooftaan isaa eebbisuuf. Amma faantutti darbina. Faantun immoo itti aaltee Luqaas boqonnaa 9 kutaa walfakkaatan keessaa lakkoofsi 23 amma 27 irra kan jiru akkasuma 57 amma 62 irra kan jiru. Dubbistee akkamitti Yesuus duukaa bu'uu akka qabnu irratti ibsa nuuf kenniti jechuudha. Tole Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 23 irraa kaasee kan jiru. Egaa Yesuus namni na duukaa bu'u yoo jiraate fannoosaa jireenya ofiisaa dhiisee fannoo baatee akka isa duukaa bu'u yookiin immoo jireenya fannoo baatee akka Yesuus kiristoosiin duukaa bu'u jireenya ofiisaatiin mootiin sagalee nana biraamu. Kutaa kana keessatti kan nuti arginu Yesuus kiristoosii hundumtinuu eenyumti duukasaa kan bu'u
fedha ofii isaatii dhiisee fannoo Yesuus Kiristoosiin baatee akka isa duukaa buuta kan inni kutaa kana keessatti nutti dubbatu. Akkasuma immoo namni jireenya isaa oolfachuu yoo barbaade jireenya isaa akka jiraatee hin fudhatamnee fi jireenya isaa kennuudhaaf immoo isa hin oolfata jedha. Akkasuma biyya lafaa kana guutummaatti yoo buufanne yookiin immoo isaatti lubbuu isaatti yoo hir'ate yoo hir'ise yoo balleesse waan isaa maaliin irra jedhee ta'uuf kan inni dubbatu. Kana jechuun wangeela mootummaa waaqayyootti illee yoo akka hin qabne kiristoos duukaa yeroo buunu waan ta'a. Fannoo isaa jechuun rakkina Yesuus Kiristoos baachaa ture sana hundumaa yoo baanne Yesuus Kiristoosiin duukaa yoo buune waan ofii keenyaa qabnu maatii keenya ta'uu danda'a wantoota biroo duukaa keenya buusuu osoo hin taane Yesuus Kiristoosiin duukaa buudhaa fi fannoo isaa rakkina inni dabarse sana baanne akka duukaa buunuudha. Akkasuma immoo namni isaaf jedhee wangeela kanatti yookiin dubbii waaqayyoo kanatti osoo hin yeella'in dubbii mootummaa waaqayyoo kanaaf hojjechuu jiraachu akka danda'u gaafa nuti mootiin dubbii mootummaa waaqayyoo yookiin sagalee waaqayyoo kanaatti yeellaanu waaqayyoorree akka nutti layyaa'u gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo ergamoota qulqulloota wajjiniitiin deebi'ee dhufutti akka inni nutti layyaa'uudhaaf jedhu dubbata. Kanaaf kutaa kana keessatti yeroo Yesuus Kiristoos hin duukaa buunu jireenya keenya Yesuus Kiristoosiin duukaa buudhaa fi waan mataa keenyaa sana dhiisnee isuma duukaan buun wangeela mootummaa kanatti mootiin akka yeella'uu hin qabne kan arginu kutaa kanatti. Itti fufee immoo lakkoofsa 57 irraa kan jirus 57 irra kan jiru attamittiin Yesuus Kiristoosiin duukaa buutii akka qabnudha kan inni dubbatus. Egaa iddoo kanatti namootatu gaafiisa gaafachaa ture Yesuus Kiristoosiin duukaa buudhaa fi otoo isaan karaa irra adeemaa jiraniiti namni tokko iddoo kamillee yoo dhaqee si duukaan bu'a jedheetu Yesuusitti hime. Kanarratti Yesuus waan gonni illee boolla qabu simbirroonni mannee qabu ilmi namaa garuu iddoo itti mataa isaa hirkifatu hin qabu jedhee yeroo itti dubbate argina. Jedhee deebisee fi karaa biraa namni kan biraa immoo ittiin dhufee Yesuusiin si duukaan bu'a jedheeni. Yaa ta'u iyyuu malee yaa gooftaa dhaqeetanii maatii koo awwaalladhee dhufa yookiin abbaa koo awwaalladhee dhufa jedhee Yesuusiin kadhatee kanarratti Yesuus deebisee fi isa du'ee yaa awwaallatanii kootu na duukaa bu'u jedheeti itti dubbate. Mootummaan Waaqayyoo immoo iddoo hundumatti lallabi jedheeni. Kana jechuun gooftaan Yesuus Kiristoos na duukaa bu'i jedhee erga waame namni tokko maatii koo na awwaalladhaa, fira koo na awwaalladhaa osoo hin taane yookiin jireenya koo ni ilaalladha, mana koo ni ilaalladha osoo hin taane na duukaa bu'i erga jedhee fakkeenyaaf bartoonni Yesuus duukaa bu'anii iddoo hojii isaaniitiin dhiisanii kun qurxummii qabdu akkasuma qaraxa osoo fuudhanuu isa duukaa bu'aatii turanii nuti illee har'a jireenya keenya keessatti Yesuus Kiristoosiin duukaa bu'uudhaa fi maatii keenya yookiin firoota keenya aantee keenya duubatti ilaallee nama dhukkubsate kanaadha jennee dhiisnee Yesuus Kiristoos duukaan guutummaan guutuutti akka buunu wangeela mootummaa waaqayyoo kana mootiin akka babal'isuutti qabnu asirraa ta'uu badda. Ergasiis mootiin namni kan biraa tokko itti dhufe innis immoo si duukaan bu'a jedheeni garuu dursee tommoo dhaqee maatii kootitti kan nagaa dhaama jedhee itti dubbate. Kanarratti egaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kadhate Yesuus namni hordaa qabatee yookiin namni hordaa harkisu qabatee booddee ilaalaa hin qotu jira. Kana jechuun namni maarashaadhaan yeroo qotutti maarashaa sana fuulduratti qotaa deema waan ta'eef fuulduruma isaa ilaala malee duuba isaa deebi'ee too sanyii facaasuu duuba isaa deebi'ee akkasiin ilaaluu jechuudha. Hojiidhaaf bahee yookiin immoo mootummaa waaqayyoo labsuudhaaf bahee duuba isaa fira isaa hiriyoota isaa ilaaluutii akka hin qabne kutaa kana keessaa hubadha. Walumaa galatti Yesuus Kiristoosiin duukaa bu'uudhaa fi
jireenya mataa keenyaa dhiisne. Kana jechuun guutummaa jireenya mataa keenyaa dhiisne osoo hin taane hojjechuu qabna. Garuu immoo isin wanta nutti aanee jiru tokko kan kiristoos irra caalchifachuu akkan qabne hojii waaqayyoo kanarra, wangeela mootummaa waaqayyoo kanarra, yesuus irra nama kamiyyuu caalchifachuuti akkan qabne kutaa kana keessa hubadha. Gooftaan kun eebbisa. Kana gooftaan si eebbisuuf eebbifame. Amma immoo gaaffii sadaffaatti ceenaa madii. Gaaffii sadaffaan Lukaas boqonnaa 9 fi kutaawwan wal fakkaatan irratti lakkoo 181 akkasumas 24/6 dubbistee gaaffii eenyummaa fi ulfina isaa yookiin yesuus jechuudha. Gaaffii eenyummaa yesuus fi gaaffii ulfina isaa irratti ka'eef deebii kennita jechuudha wantoota achi keessatti ta'an. Akkuma beekamu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubartoonni isatti dhiyaatanii jechuudha. Namoonni kun eenyu naan jedhu jedhee isaan gaafata. Isaan immoo waan isaan jedhan isaan yookiin kan Yohaannis Cuuphaas hin jedhu. Ani dhiyaata raajichaa kan raajota keessaa immoo isaan durii dhufe hin jedhu. Jennaan isin eenyu naan jettu jedhee isaan itti gaafatu isaan keessaa Phexros. Ati masii waaqayyooti jedhee itti dubbata. Yemmuu yesuus kana eenyutu iyyuu ni minaa jedhee isaan abboomaa ture jechuudha. Achitti namoonni maanguddoonni, luboonni akkasuma warra hangafoonni, barsiisonni seeraatis, gurguddoonni biyyaa dhiphachuu fi raawwatee uffatamu hunduu akka isaarra jiru guyyaa sadaffaatti immoo ka'uu akka qabu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhiphina isaa waa'ee dhiphina isaa kana isaanitti hin dubbata. Garuu immoo jabeessi isaan abboomitti hin dubbatin isaan hin jedheedha. Iddoo kanatti wanti ani hubadhu namoonni kun eenyu anaan jedhu isaan erga kaan isaanii Eliyaas jedhani kaan isaanii immoo iyyuu raajota durii keessaa isa tokkodha. Isin immoo eenyu anaan jettu gaafatti jedhu inni immoo ati masii waaqayyoo jiraataadha ittiin jedha ture iddoo kanatti. Kanaafiyyuu namni Yesuus Kiristoos beekee wajjin adeemuu fi akkasuma taayilaayitii gubbaarra kan wajjin jireenya isaa keessa kan gadi buufatee beekuu fi Yesuus kun eenyummaa Yesuus kana beekee kan amanee fi eenyummaa Yesuus otoo beekin kan hin amanee iddoo kanatti hubannaa jechuudha. Maaliif namoonni akkasumatti duuka girdisan biddeena waan nyaataniif malee Yesuus kun fayyisaa ta'uusaa waan beekamniif barsiisaa jedhanii waamus waan ta'eef. Garuu warri afurri waaqayyoo isaan gargaaree ati masii jiraatadha biddeen jireenyaa akka taatee barreerra. Siddisnes gara deemuu hin qabnu jedhaniin kutaalee kan biraa keessatti hin dubbatu jechaadha. Kanaaf Yesuus Kiristoos beekuun Yesuus Kiristoos kanatti wajjin hin jiraachuun dhugaa afuura qulqulluuti yoo namaaf ife malee namni sila maqaa Yesuus Kiristoos kana dhageef itti namanu. Baay'een isaanii biyya lafaarratti maqaa Yesuus Kiristoos hin namanu. Garuu afuura waaqessana waan keessaanii hin buufanneef waan iji isaanii hin banamneef Yesuus Kiristoos kun waaqa ta'uu isaallee kan ganan baay'ee isaanii jechaadha. Warri isa beekan garuu warra afurii waaqayyoo isaan gargaare Yesuus kun biddeen jireenyaa ta'uu beekan biddeena isa lafarraa kanaaf yookiin isaarra nyaannee boruudhumatu kanaaf osoo hin taane jireenya bara baraa akka